Namoonni parsantaa 99 ta'an abjuu isaanii dhugoomsuuf waan barbaachisu hojjechuuf fedhii hin qabne. Abjuu kamiyyuu galmaan ga'uuf wiirtuun self discipline yookaan of adabuudha. Kun waa'ee sammuuti. Sammuun kee waan si barbaachisuu fi waan si hin barbaachifne siif filachuu danda'a. Waan si fayyadu filachuu yoo hin dandeenye, waan abjootte akka hin arganne of dhorkuuf deemte jechuudha. Self discipline yookaan of adabuun jechuun waan abjuu keetiif hin barbaachifne irraa of to'achuudha. Self discipline yookaan of adabuun hiikaan isaa gammachuu battalaatiif jettee abjuu kee dhugoomsuu dhiisuu dhabuudha. Jechi self discipline yookaan of adabuu jedhu akkanatti maqaa badaa argateera jedheen yaada. Ani self discipline yookaan of adabuu hiika of jaalachuu akka ta'ettiin amana. Sababni isaas namni of jaalatu waan abjuu isaa irraa isa hambisu irraa of eega. Yeroo ofiin jaaladha jettu, amaloota akka of jaalattu si taasisu ni qabda jechuudha. Self discipline yookaan of adabuun wiirtuu milkaa'ina waan hundaati. Lola sammuu ofii mo'achuu dadhabde, lola addunyaa mo'achuu hin dandeessu. Yeroo ofiin jaaladha jettu, akkan akka ofiin jechuuti. Piizaa sana nyaachuu nan barbaada. Garuu akka nyaattu siif hin hayyamu. Sababni isaas yoo nyaatte akkasitti dhagama. Miira badaa yeroo nyaattu itti dhagamu sana ofitti himuu. Gammachuu yoo barbaadde, of jaallachuu qabda. Kana gochuun amala kee adabuu qabda. Daandiin gammachuu itti fufiinsa qabu amala kee adabuudha. Ofitti amanamummaa keenya waan namoonni biroo yaadan irratti akka hundaa'u barbaanna. Sun immoo dhuguma ofitti amanamummaa miti. Ofitti amanamummaan akka nu ofitti dhagamu ta'uu qaba. Waa'ee kee waan sitti dhagamu namni biroo akka murteessu hayyamuun hammam balaa akka qabu dubbachaa ture. Waa'ee kee waan sitti dhagamu namoonni biroo akka murteessuuf hayyamuun akka daawwitii cabeen of ilaaluuti. Sana booda fuula kee jijjiiruuf deemta. Gaarii fakkaachuuf daawwitii xuraa'ee fi cabe kana keessatti akkuma kanaati yaada namoota birootiin waa'ee kee akka murteessuuf hayyamuun. Will Smith, daayireektara fiilmaa. Waan nu hordoftaniif galatoomaa.